Shalom, shalom, shalom. Nagaan Waaqayyo Waaqa jiraataa biyyaaf naannoo kanatti jirta hundumaatti isiniif abaayatu. Qulqullootaa fi kabajamtoota dhiiga Waaqayyoon kan bitamtan biyya alaaf keessa kan jirtan akkam jirtu hundi keessa nagaa keessanii. Anis gooftaa keessatti eegamee nagaa guddaan qabaa. Waaqayyo isa nagaa nuu kennee ulfinni guddaa yaa ta'u. Baga nagaatti eegamtanii jiraattanii guyyaa har'aa kana geessanii egaan ana obboleessa keessa Raajin Abdii nagaa guddaan qabaa. Iddoo garaagaraa biyya alaas biyya keessas kan jirtan haalota mijatuuf mijanne teessanii harka Waaqayyoo irra immoo jiraattanii carraa guyyaa har'aa kan argattan ana faana baga nagaadhaan jiraanne baga har'a geessanii baga gammadatanii jechuun jaalladha. Egaa gammachuun dhala namaadha daangaa hin qabu. Namni wanta ijaan mul'atu waan baay'ee argatee kuni anaaf gammachuu koodha jedhee waan baay'eetti gammaduu danda'a. Nyaata gaggaarii nyaatee gammaduu danda'a. Uffata gaggaarii uffatee gammaduu danda'a. Mana bareedaa ijaarratee namni gammaduu danda'a. Konkolaataa bareedaa bitatee namni gammaduu danda'a. Weel baay'ee gaariidha. Inni kun egaa gammachuu dhala namaati. Haa ta'u iyyuu malee gammachuu jireenya Waaqayyoo wajjin walii galee jiraachuu kan caalu tokko illee hin jiru. Wanti ijaan argamu baay'ee isaa deebi'ee dhokata. Wanti namatti mul'atu baay'ee isaa deebi'ee akka daaraa ta'a hin bada hin baqaa hin kassama. Jiraatee kan nama jiraachisu Kiristoos bara baraan wajjin ta'uutti guddaa gammanna. Maqaan gooftaa keenyaa bara baraan yaa ulfaatu. Egaa maal jechuun barbaade yeroo sa'aatii ammaa kanaa kaasee lafa jirta hundumaatti nagaan isiniif haa ta'u. Tariitii namooti yuutuubii koo kanaan dura hordofaa turtan itti eebbifamaa kan jirtan dhaloota jaallattaniif illee sheer godhaa kan jirtan laayik gochaa kan jirtan Waaqayyo sana eebbisu eebbifamaadha. Namooti akka carraaf yuutuubii koo kan hin beekne jiraattanii maqaan yuutuubii kiyyaa utubaa tuubii jedhama. Waaqayyo yoo gargaara jedhee isiniifan barreessaa viidiyoo kana jala isaatti. Haa ta'u malee kanaan dura sagantaaleewwan rivaayivaalii afuuraa karaa waldaa tajaajilaa yeroon ture darbaa ture baay'een keessatti eebbifamaa kan turtan. Karaa keessallee lakkoofsa koo argattanii na dubbistanii illee jabaadhuu nullee kadhannaa keenya si bukkee jirraa nun jettanii kadhata Waaqayyoo. Dhaloota dubbatutti isinis itti eebbifamtanii itti eebbifamnee irrattanii dhuga baatee guddaa fidaa kan turtanii Waaqayyo sinaa eebbisu kanuma caala dhuga baateedhaaf dhaabbadhaan isiniin jedha. Egaa Waaqayyo gaariidha gaarummaa isaas bara baraan hin jiraata. Miidiyaa kana gubbaarratti lafa mijatuuf mijanne gubbaatti eenye sagalee Waaqayyoo gaafa walitti dubbannu yeroo sagalee Waaqayyoo walii dhaabnu gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Maaliif jennaan Waaqayyo baroota keetti waan gochuudha qabu hin godha. Waaqayyo baroota keetti waan raawwachuudha qabu hin raawwata. Wanti Waaqayyoon danqu tokko yoo hin jiru, wanti Waaqayyoon daangessu tokko yoo hin jiru, Waaqayyo ulfina isaa mul'isuudhaaf sagalee isaatiin humna isaatiin yeroo hundumaa nu gargaaruudhaan nu jajjabeessuudhaan harka nu qabuudhaan yeroo hundumaa nu wajjin hin jira. Har'as inni si wajjin hin jiru kun haadha keerraa abbaa keerraa fira keerraa hiriyaa keerraa guddaa hin caala. Maaliif jennaan jajjabaadhu gaafa nuun jedhu Waaqayyo gammachuu guddaa nutti dhaga'ama. Namni egaa jabaadhu kaa jedhee nama biraa galaa yeroo warra du'aafaa deemtan du'a ga'ii baafa deemtan baay'een keessan beektu. Namooti waan gochuudha qaban godhanii jabaadhu kaa jedhanii sayii yookiis immoo qarshii xiqqoo nama laatanii jabaadhu kaa jedhee nama biraa galu. Yesuus kuni garuu isa jabaadhu kaa jedhee si biraa galu osoo hin taane mana keetti hafee gadda kee curma isaa akka irraaffattu godha. Gola keetti hafee akkuma cirma gadda kee irraaffattu boocha kee irraaffattu. Lammaffaa deebitee akka ati gadda kee hin daganne godha si irraanfachiisa. Waaqayyo keenya kun waaqa rakkina nu irraanfachiisu malee waaqa rakkina nutti yaadachiisee nu boochisee nu wajjin hin boo'u miti. Maaliif jennaan wangeela keenya keessatti yoo agarru Luqaas boqonnaa 7 lakkoofsa 11 gubbaarratti dargaggeessatu haadha hiyyeessaa jalaa du'e. Haati hiyyeessaa kun dargaggeessa kana malee hin qabdu. Nama isheen ijarra kaawwattee kun na gargaara jedhu nama adda biraa waan hin qabneefi dargaggeessa kanarra ija ishii kaawwattee mucaa ishii kana in eeggatti turte. Egaan dargaggeessi immoo diinagdee biyyaati, diinagdee waldaa kiristaanaati, diinagdee uummata hundumaati.
dargaggeessi kun abdatamaa dhagaa maatiin nama eegu buleeyyan nama eegu waldaan nama eegdii akkuma kana biyyi nama eegaa waaqayyo nama eegaa dargaggeessi walii galatti eegamaadha jechuudha. Egaa dargaggeessi gaafa ka'eedu nama gaddisiisa nama aarsa namatti dhaga'ama maali jennaani ganaa hojii gurguddaa hojjeta humna isaatiin sammuu isaatiin hojii gurguddaa hojjechuutti jira waan ta'eef dargaggeessi in abdatama jechuudha. Ati hiyyeessaa kun immoo mucaashii kana malee dhala adda biraallee qabduu tariiti haati tokko ijoollee sadii afur shan waan qabduu fi yoo tokko jalaa du'ees adda biraarra ija ishee kaawwachuu barbaaddu waan ta'eedhaaf aga kana baay'ee wajjiniin dhiphattee wajjiniin bo'uun badaa isheen barbaachisu. Maaliif jennaan dargaggeessi kun mucaan kun hiyyeessaa kanaaf tokkodha jechuudha. Namni waan tokko qabu oopshiniin qabu filannoon qabu waan ta'eef wanta adda biraarra ijaan kaawwatu. Sababiin isaa hojjennaani inni isheedhaaf kenname mucaa tokko jabichaadha dhala adda biraan qabdu isa immoo iyyeettidha dubartiin kun namni dhaqee ishee gargaaru dhaqee ishee yaaftu hin jiru guyyaa gaaf tokko dargaggeessi ishee kun jalaa du'e ani ergaan isinii qaba toora kan gubbaatti eessa sagalee kan dhaggeeffachaa kan jirtan wanti si jalaa du'e maali abjuun kee du'e ergaan kee du'e mul'anni kee du'e innati qaba jette yoo si harkaa du'ellee waaqayyo si atuma sagalee kan dhaggeeffattu irraa kaasee mul'ata kee du'ee ture sana jiraasii godha abjuu kee du'e sana jiraataasii godha wanta si jalaa du'e dhufee sii kaasa Yesuus haleluuyaa. Namoota baay'ee jalaa kan du'e mul'anni jiraachuu danda'a abjuun jiraachuu danda'a kennaan jiraachuu danda'a dibati jiraachuu danda'a. Wanti si jalaa du'e akka waan du'eetti awwaaltee biraa galte jirta laata waaqni akkasiin jira nama akkasiitiin innati awwaaltee biraa galte awwaala dhiigee sii kaa jedha raala daana mundaluu rabeela boorada kamayyalu radia ilurra sike viila ruula mundaluu rasheeke beera diina morra halurro duku mundaluu ramandamarra dia Furri waaqayyoodhaa dhaloota kana jalaa kan du'e abjuu isaanii mul'ata isaanii ergaa isaanii dibata isaanii hammaa bura lafatti isaan jalaati awwaalame dhaqeen kaasanaan jedhe maalan dubbadha jennaan mul'ati kee du'e sii jiraata abjuun kee du'e sii jiraata ergaan kee du'e sii jiraata na jalaa du'e retteen boohini inni irratti boo'aa jirtu jiraataa sii ta'e jedha furri waaqa amiin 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 amiin. Egaan dubartiin kun egaa mucaashii du'eera waan ta'eedhaaf amma muyyoo jaallatame reefi mana keessan tutturu foolii qaba waan ta'eedhaaf namni amma nagaa qabutti amma fayyaa qabutti fooliin keenya namatti tola malee yeroo fooliin keenya lubbuun keenya foon keenya gargar ba'u namni akkuma raqa yeroo du'ee foolii isaa namatti ba'u akkuma kana fooliin namatti hin tolu jechuudha gaafa du'e sababni isaa foon keenya uffannee jiru kun dacheera dhufe dacheen kun immoo foolii adda biraa qaba. Kanaaf namni reefa wajjin ammamu yoo jaallate bakka ati taa'e jedhee reefa wajjin hin tarreen ta'u jennaan dhaqee awwaala akka aadaa keenyatti. Egaa dubartiin kun namoota yaa'anii awwaaluudhaaf gara awwaalichaatti deemaa jiranidha. Namooti boolla qotuu deemanii lafa awwaalichaatti utuma boolla qotaa jiranii Yesuus mandaraan Naa'il jedhamtu tokko keessa seena ture. Har'a Waaqayyo karaa ati hin beekne mana kee gala. karaa ati hin beekne gara sammuu kee dhufa karaa ati hin beekne gara gaa'ela kee dhufa karaa ati hin beekne woola daana luura diina karaa ati hin beekne waaqayyo gara gaa'ela kee gara tajaajila kee gara waldaa kee gara ajandaa kee hin dhufa Yesuus amiin jedhaasin haleluuyaa. karaa tamma yaada artu miti karaa tamma ilaalachaa artu kana miti waaqayyo karaa ati hin beekne dhufa karaa ati yaadne dhufa waaqayyo si gargaaruudhaan waaqayyo karaan filatu harka qabee lafaa si kaasuudhaan waaqayyo manni keessarraan hin jiru soofaa gaarii qabdaa diishii gaarii qabdaa hin jedhu waaqayyo si gargaaru yoo barbaade qilleensarra adeemaa gara kee dhufa galaanicharra adeemaa gara kee dhufa lafa mijanneerra adeemaa gara mana kee dhufa leenci Yihuudaa ariifatee gola kee galeera amiin jedhiyaati. Gara mandaraa Naa'il gaafa seenu Yesuus mandaraa Naa'il keessa namoota reeffa baatanii boo'aa deeman arge. Har'a inni amma awwaaluudhaaf boo'uchee itti boo'aa gara awwaalichaatti deemaa jirtu waaqayyotti dhufee sii fayyisee fayyaasa fudhattee galta. Dhimmi kee awwaalamuudhaaf adeemaa jiru hin jiraata chaan jira amiin jedheeti. Dubartiin kun awwaaluudhaaf reefficha sana gara boollichaatti geessaa isheenis boo'aa duukaa deemti. Yesuus garuutti dhufee waarratee siricha isaanitti reefficha baatanii deema sana qabee lafa kaattiin jedhe. Namooti baay'ee waanuma nu gargaaru wayii si'an fakkaataa lafa kaa'an sanbooda oo'ee fi sagalee waaqayyo hin boo'in ittiin jedhe. Ilaame
namni gaafatti boosii tuttuuteeruma homaa si gochuu dandeenyu kan jedhetti akka boo'ee ofii si boochee si biraa gara. Akkasuma amalli namaa boo'icha sitti yaadachisa, gadda sitti yaadachisa, imimmaan gaddaa si hunachisa. Akkasuma ilmi namaa akkasuma hidhii tuttuuteen gaddatu irraanfattee dhufee si boochisee si yaadachiisee jajjabaadhaa gaadhee si biraa gara. Abeet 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 abeet. Jajjabeessaa dhugaan tokko jira, firii dhugaan tokko jira, hirkoon dhugaa tokko jira, hiriyaan dhugaa tokko jira, michuun dhugaa tokko jira. Inni immoo Yesuus jedhama. Amiin jedheeti. Namni nama jajjabeessa nama biraa galaa Yesuus immoo mana kee xafeeti hamma ati gadda kee irraanfatu si biraan galu Yesuus citee mana kee xafa. Hin boo'in armeetti jedhe, hin boo'in oola daanamaa, hin boo'in uulaarraa biiloorraa sheekemoorraa dhiyaa. Obboleessa koo hin boo'in, obboleettii koo hin boo'in, abbaa koo haadha koo hin boo'in. Waaqayyo gadda si irraanfachiisu gara mana kee dhufa. Haalli ati kee dhaabbattee bohaartu gulee ulfaataallee yoo ta'e karaa ittiin keessaa baatullee qabdu yoo ta'e dhuguma sitti cimaadhaallee yoo ta'e dhuguma rakkinichi guddaallee yoo ta'e Waaqayyo rakkina si irraanfachiisuudhaaf gadda si irraanfachiisuudhaaf sagalee si fideera. Sagalee akkasii dhaga'an jira. Dhimmi kee du'ee jiraataa si ta'eera jedha Yesuus. Hira dhaggeeffadhaa. Yesuus gaafa dhaqu garaa laafee fi hin boo'e erga jedhe warate booda imimmaan gadda irratti dhagee siinan jedha dargaggeessi nana akka ittiin jedhe Yesuus. Dargaggeessichi lafa awwaaluudhaaf geessaa jiranii ka'ee dhaabbate. Namoota wajjin haasa'e akkasitti Waaqayyo haadha hiyyeessa isa deebise. Ani ergaan si qaba gaa. Waa'een kee namoota duraa irraanfatamuu danda'a. Si fuulduratti irraanfatamuu danda'a. Dhimma kee xumuruu dandeessa. Waaqayyo garuu dhimma kee xumuramaa dhufeeti tokko jedheen siif eegalaa'edha. Ameen ameen ameen. Kan kee kanaa bura du'aa miti jiraatedha. Tarree warra du'anii kee jiru abjuun kee. Tarree warra du'anii kee jiru mul'anni kee. Tarree warra du'anii keessa jiru ergaan kee. Tarree warra du'anii keessa jiru abjuun kee. Waaqayyo dhimma kee awwaalamuudhaan manaa ba'aa jiru kana jiraataa godhee gashaamiin jedheeti. Fayyisaadha Yesuus. Daala paaraa daanamaa. Ergaa akkasiin nagaa. Nama teessa sagalee dhaggeeffachaa jirtu keessa ergaa akkasiin nagaa. Nama waa'een koo bitaatti gale maal gochuu naa wayya. As ilaalee jennaan achi ilaalee jennaan dukkana. Naannoo koo kan namartayyuu dukkana. Hiixadhee qabachuun dadhabe. Iyyadhee namni dhaga'uun dhabe. Deemee deemsi koo duwwaadha. Liffeetti qofaadha. Dafqa qofaadha. Kan koonatti dukkanaa'e guyyaanatti dukkanaa'e. Garatti deemuun dhabe maallaa wayya warra jedhan. Afurri Waaqayyo akkas naan jedha. Siif furmaan argameera. Siif eebbi argameera. Siif karaan argameera. Siif guddinni argameera. Afurri Waaqaa akkas naan jedha. Kanaafuu asitti dukkanaa'u naannoon keessi ni fa'a. Sirratti sifti Waaqa hin ba'a. Inni dukkanaa keessa adamsu jawween waraanama. Karaan abdii garatti deemtu wallaaltu karaan guddinaa siif argameera jedha Waaqayyo amiin jedheeti. Karaan guddinaa siif argameera. Karaan eebbaa siif argameera. Karaan milkaa'inaa siif argameera. Inni immoo harka Waaqayyoo keessa jira. Guddinni karaa kam jettee waan gaafattee Yesuus keessa. Eebbi Yesuus keessa. Ulfinni gaarii Yesuus keessa. Gaa'illi gaarii Yesuus keessa jira. Guddinni bareedaa Yesuus keessa jira. Milkaa'inni gaarii Yesuus keessa jira. Milkaa barbaaddaati. Guddina barbaaddaati. Eebba barbaaddaati. Gaa'ila bareeda barbaaddaati. Waaqayyoo keessa jira. Gara isaa ilaali malee Waaqni si eebbisa. Namoonni baay'een hafuura Waaqayyootiin aloof godhanii jooraa jaawwaraa bara isaanii bitu. Lafa eebbi isaanii jirrera walii gadee tan karaatatu. Dirree eebbi isaanii kan jirre keessa jooru. Obboleessa obboleettii ko. Lafa eebbi kee jirre keessa joori. Lafa eebbi kee kan jirre keessa gatii kaffali. Lafa eebbi kee jirre keessa walii gadee fiigdee waan gootu wallaalin furmaan harka Waaqayyoo keessa jira. Furtuun jireenya harka Waaqayyoo keessa jira. Guddinni bareeda harka Waaqayyoo keessa jira. Daawit akkas jedha. Guyyaa baay'ee bakka biraa biraatti foon koo gammachiisee dabarsuurra guyyaa tokkitti mana kee ooluu naa wayya jedha. Manni Waaqayyoo siif gaariidha. Manni Waaqayyoo siif qajeeladha. Manni Waaqayyoo siif gaaddisadha. Manni Waaqayyoo siif qabbana jireenya keetiiti. Haaleluyyaa. Kan akka Waaqayyoo keenya hin jiru. Egaan lafa eebba kee taanatti bara kee lakkaayi.
lafa kakuu kentaanetti yeroo kee hin gubin keessa fayyade tarii fuuldura kee eebba jiraachuu danda'a tarii fuuldura kee guddina jiraachuu danda'a tarii fuuldura kee sagantaa guddaa jiraachuu danda'a lafa tokko yoo sitti jechuudha baate keessa fayyade guddin dura kee jira iddoo tokkotti deebifamne yoo ta'e iddoo biraa adeemi iddoo tokkotti milkoomni yoo ta'e milkaa'uu dadhabe jettee abdii kutteen ta'i nan dadhabe abaluu biraa nafe jettee abdii kutteen ta'i maaltu beeka waaqayyo waan godhu biyya geeddarii iddoo geeddarii ilaali lafa adda biraa ammoo korii ilaali waaqayyo si waan haara qabatee dhufa namoonni baay'ee tokkittiidhuma milkaa'uu dadhabanii gaafa ofirra gattaan kan koo kanaa booda bakka halqaal hin dhume jedhu lakki harka namaa keessa dhume malee harka firaa keessa dhume malee harka waa keessa kan ka'e hin dhumne kaazinaa waaqayyo siif guutuudha egaa dhalli namaadha kun gaafa abdii kutatu kufa namni yoon kufa hoo jenne gaafa abdii kute kufa abdii kutannaa seexanaa meeshaa isa cimaadha seexanni abdii kutachiisuu dhala namaa kana gidirsaa oolti abdii kutachiisuudhaan lafa rakkinaa keessa naannessaa oolti abdii kutachiisuudhaan gura rakkinaa keessa ari'aa oolti abdii kutachiisuudhaan safara mandiraa keessa naannessitee garafaa oolti dhalli namaa gaafa abdii kutatu saayikoo isaa miidhama saayikiloojiin kee gaafa miidhamu immoo namaa gadi ofitti fakkaata qooda hojjette jijjiiramuu qabdu qooda bakka biraatti milkaa'uu qabdu abdii kuttee lafa tokkotti mul'ata kenna ajjeesin namni mul'anni isaa du'e namni abjuun isaa du'e abdiin qabu maal jenna mul'anni isaa du'aa dhagaa egaa firoota mul'anni kee du'e akka jiraatu barbaadde abjuun kee du'e akka jiraatu barbaadde ergaasi kee jiru akka jiraatu barbaadde abdii kutannaa keessa ba'e waaqa kee barbaade innati barbaaduma sitti argamee furmaataaf gara kee dhufa amiin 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 dhukkuba kaarraa ammaa fayyuu hin danda'u hin jedhina dhukkubi irraa fayyamne jiru HIV irraa hin fayyadama kaansarri irraa hin fayyama dhukkuba kiintarooti irraa hin fayyama COVID-19 irraa hin fayyama dhukkuba kamirraa hin fayyama gooftaa guddaa malee dhukkuba guddaa hin beeknu waaqayyo moo fayyisaa jireenya keeti foon kees lubbuu kees kan fayyisu inni waaqayyoodha kanaaf dhukkuba kaarraa fayyuu hin danda'u itti abdii kutina amma egaa waan tokko godha abdii kutannaa keessaa baanee gooftaa kadhanna hamanachaa harka waaqayyoo eegganna anis niif nan kadhadha waaqayyoon nu gargaara luura daana marra baaba luura diyaa si'aatuma ammaa kanarraa kaasee mul'ata kee du'ee ture abjuu kee du'ee ture jiraataa godheera maqaa Yesuusiin dhukkuba kalee xongaadha somba kintarooti haa ta'u rifeensa amma keessa miillatti isin keessa kan jiru ofirraa dhaba maqaa Yesuusiin lafa jirtu bilisa bayi humna dhiigicha walitti mudaa qabne sirraa waraaneera sammuu keerraa waraane waaqayyo akka namoota 16 maraatummaan oshanaan jedheera kan kee maraatummaa miti maraatummaan hafeera hin maraattu namoota 16 ergaa dhufeera amma hin maraattu hin jiraattaati maraatummaa sammuu keerraa waraanameera qullaan buutuu salphattu barri maraatummaa kee darbeera Yesuus humna maraatummaa sammuu keerraa waraaneeraani dhukkuba kamirraa bilisa ba'a ofirraa dhabaa maqaa Yesuusiin si keessaa diileet godheera si keessaa xarageera sirraa waraaneeraani lafa jirtu bilisa ba'i maqaa gooftaa Yesuusiin yes harka waaqayyoo namoota baay'ee lafa kufanii kaasuun argaa hirree waaqayyoo ol qabee namoota baay'ee lafa kufanii ol kaasuun argaa bara yaadatamuu si fida waaqayyo bara iyyaafatamuu si fida waaqayyo bara kabajamuu si fida waaqayyo namaan gatamte firaan gatamte hiriyaadhaan gatamte hollaadhaan gatamte waldaadhaan gatamte barana harka lafaa si kaasuun ramadameera hin barbaadamte chaara waaqayyo dhimmaaf si barbaada waaqayyo ulfinaaf si barbaada waaqayyo kabajaaf si barbaada waaqayyo Yesuusem waan si barbaachisu ulfina waaqayyo heebba waaqayyo nagaa waaqayyo dibata waaqayyo harka si galcheera maqaa Yesuusiin
Gooftaa siif haa galatu. Dhimmi keessaan du'ee ture jiraataa si ta'eera. Kan kee kanaa bura du'aa osoo hin taane lubbuu qaba jiraataadha. Kabajami gooftaa. Siif haa galatu. Shirshee walii godha waliin ga'a. Sagantaaleewwan darban hunduma isaa argachuu dandeessu. Utubaatuu beektanii galtanii argachuu dandeessu. Gara fuulduraatti Waaqni gargara walumaan jirra. Baay'ee sin kabaja. Baay'ee sin jaalladha. Nagaa Waaqayyootiin naaf turaa eebbifamaa.